Hallelujah. Har'a hafuurri Waaqayyoo akka isan wajjin qoodadhu kan gara koo guute gara tulluu Waaqayyoo, tulluu qulqulluu, tulluu galataa fi tulluu ulfinnaatti ol ba'uu waan jedhu gubbaa dubbachuu barbaada. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Hallelujah. Yeroo hundumaa hafuurri Waaqayyoo, hallelujah, maan jedha? Gara koo kottaa, kottaa jedhee nu affeera. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'uti. Hallelujah. Sagalee Waaqayyoo keessatti har'a mata duree tolchinee kan laallu kitaaba Ba'uu, Exodus 24:13 irraatii jalqabee sagalee Waaqayyoo akkas tokkootii jalqabnee waliin ilaalla. Garuu amma 13 gubbaa kan jiru dubbisa. Sagalee Waaqayyoo akkasidha. Kanarratti Museen Iyyaasuu gargaartuu isaa wajjin ka'ee tulluu Waaqayyootti oliin ba'ee jedha. Ameen, ameen, ameen. Hallelujah. Ammaan tana akka sana caqasa. Sagalee Waaqayyoo waan jedhu, kanarratti Museen Iyyaasuu gargaartuu isaa wajjin ka'ee tulluu Waaqayyootti oliin ba'ee jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame ta'uti. Yaa saba Waaqayyoo, Waaqayyoonni qulqulluun kunin, Waaqayyoonni guddaan kunin, hallelujah, akka sabii Waaqayyoo Waaqayyoo arguu danda'utti, Waaqayyoo dhaga'uu danda'utti, Waaqayyoon jiraachuu danda'utti, Waaqayyoo wajjin tokkummaaf hariiroo qabaachuu akka danda'utti, yeroo hundumaa Waaqayyo gara iddoo ulfinnaatti nama affeera. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Filannoon garuu kan eenyuti? Filannoon garuu ka tokko tokkoon keenyati. Haleluuyaa. Waaqayyo Musee garbichi isaa tokko jedhee gar yeroo inni Waaqayyo isatti mul'ate, gaara ulfinna sun gubbaatti ibidda boba'uun Waaqayyo gara Musee dhufe. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Museen fuula jiru keessaa laalu jedhee yeroo inni gara beektaa mukaa guggubatu, gara gaara guddaa sun yeroo inni ilaalu, achi keessaa Waaqayyo sagalee isa jiraatan isatti dubbate. Ulfinni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf maal agarraa? Nama fuula lamatti gargar hirame agarra. Warra olla keessatti hafeef, warra mandar keessatti hafeef, warra immoo gara tulluu qulqulluu, tulluu argama Waaqayyootti ol ba'ee agarra. Kisimiti pastor. Maqaan Waaqaa bara baraan ta'e eebbifamaa ta'u. Waaqayyo hafa jireenyi keenya warra hafuuran, warra jabeenya Waaqayyoodhan, warra ayyaana Waaqayyoodhan waan kee jiran keessa, waan warra marsi keessa ba'u Waaqayyo haa nu tolchuuti. Waaqayyo dhoqqee nu qabu keessa, Waaqayyo mii waa'ee waan miin keenya qaba keessa, waan jireenya keenya qaba keessa, Waaqayyo gara tulluu ulfinnaatti olaan baasuti. Haleluuyaa. Bara nu jirru keessa jirru kunini bara ulfaataa. Waldaaf ulfaataa, baraaf ulfaataa, maatiif ulfaataa. Furmaatii garuu olla keessatti mari'achuu odoo hin taatin, Waaqayyo Elshaday kan ta'e, haleluuyaa, yeroo hundumaa wanti namaaf hin danda'amne isaaf kan danda'amu, Waaqa imimmaan namaa haqu, Waaqa hibboo namaa hiiku, gara isaatti ol ba'uun furmaata. Maqaan Waaqa barbaraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf sagalee Waaqayyoo yeroo hundumaa Waaqayyo iddoo isa maal tochee? Olla keessa hin tochine. Iddoo isa maal tochee? Iddoo addaan ba'aa. Haleluuya. Iddoo beektaa ulfaata, tulluu qulqulluu filate. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Tulluu kan gubbaa sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Isaayyaas raajii 56:7 gubbaa deemtanii ilaaltan, sagalee baay'ee natti tolutu jira. Kan nuti iftinu kanaan dura dhageenye. Manni koo maan jedhama? Manni koo saba hundumaa fi mana maaliiti? Mana kadhaati jedha sagalee Waaqayyoo. Akkas jedha sagalee Waaqayyoo. An garuu tullu koo isa qulqullaa'aatti ol nan baasa. Mana kadhata isa kan kootit keessattis isaan nan gammachiisa. Manni koo saba hundumaa fi mana kadhataa waan jedhamuuf, qalmii gubamuu fi aarsaa isaanii iddoo aarsaa koo irratti isaaniif hin fudhatamaa jedhame. Haleluuyaa! Ammaa warra tolcha gara tulluu isa qulqulluutti warra hiyyaamaa jedha. Haleluuyaa! Mankiyya qulqulluu keessatti akka naa waaqeffatan nan tolchaa jedha. Aarsaa warraa, qalma warraa, gubata warraa, galata warraa, waaqeffannaa warraa maan tolcha hin fudhadhaa jedha. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Sagalee Waaqayyoo keessatti akki nu cufti nu jedhu, Macaafa Faarfannaa 24 gubbaa, eenyuttuu gara tulluu qulqulluu, eenyuttuu gara mana Waaqayyoo ol seenuu danda'a jedha. Miti? Akkasi gara tulluu Waaqayyootti ol ba'uu kan ta'uuf eenyu? Iddoo isaa isa qulqullaa keessas dhaabachuu kan ta'uuf eenyu jedha sagalee Waaqayyoo. Ameen, ameen, ameen. Warri olla keessa, mandara keessa, waan warra qaba keessa cabsanii ba'anii, gara warraa Waaqayyoof qulqulleessanii, harka warraa Waaqayyoof qulqulleessanii, ejjataaf ba'iitiif galiitii warraa Waaqayyoof qulqulleessanii, haxxaarraati addaan ba'an, Waaqayyoof fo'aman, warri akkasii, haleluuyaa, sagalee warri Waaqa Yaaqoob barbaadan, dhalooti akkasii kunin eessa seenaa jira sagalee Waaqayyo? Gara iddoo mana Waaqayyoo isa Waaqayyotti buufate, gara gaara qulqulluu Waaqayyoo seenuun warra kanaaf in ta'a jedha. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa! Iddoon qulqulluu Waaqayyo anaaf isan irratti barbaadu, saba Waaqayyo har'a South Mountain Phoenix akka deemnee dhuunfannuufi miti. Iddoon Waaqayyo isa qulqulluu, tulluu qulqulluu jesuun eenyummaa kee keessa kee isa Waaqayyoof qophaa'edha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Iddoo ati mana kan kee keessatti, fulaa jiraattu keessatti, fulaa ati fuula Waaqayyo duratti jilbeeffattee, Waaqa kan kee duratti imimmaan hin dhiyaattu, ba'aa kan kee qabattee, waan sitti ulfaate qabattee, "Waaqayyo koo" jettee fulaan ati itti jilbeeffattu, fulaan suni iddoo qulqullaa tulluu Waaqayyooti. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Bara wanti gurri nama dhaga'u nama doorchu kana, bara ulfaataa gaddaa kan keessatti, bara wanti dhaloota balleessuuf ba'e garaa hidhatee ba'e kan keessatti, yaa saba Waaqayyoo, haleluuyaa, saba qulqulluu, saba Waaqayyoo taakkisiisuu kan dandeenyu, akka Museen, haleluuyaa, maanguddoota qabatee tulluu Waaqayyoo tol ba'e, yeroo achitti Waaqayyo wal deenne, yoo achitti Waaqayyo wal agarre, yoo achitti Waaqayyo seena kee tuqee, kanaan dura arguu ijaan si argee ture, kanaan dura dhaga'uu si dhaga'ee ture, har'a immoo Waaqayyo si argee fura jennutti, seenaan keenya hin jijjiirama. Maqaa Waaqaa bara baraan kee eebbifamee haa ta'u. Haleluuyaa! Namni harka Waaqayyoo, tuqaa Waaqayyoo arge akka nam biraa ta'a. Maqaan isaa bara baraan kee eebbifamee haa ta'u. Eessatti Waaqayyo wal argu? Tulluu qulqulluu jedhame, tulluu qulqulluu. Ameen, haleluuyaa! Wanti baay'een ajaa'ibu, Seera Ba'uu 24:8 gubbaa deemtanii ilaaltan, Museen, haleluuyaa, maanguddoota qabatee tulluu kanatti odoo ol hin bahin duratti maal tolchee jedha, Pastor? Aarsaa qalma Waaqayyoof qopheessaa jedhee. Haleluuyaa! Akkasiin saniif dubbisa. Seera Ba'uu 24:8 gubbaa, Museen dhiigicha fuudhee namootatti facaase. Ilaa, dhiiga kakuu isa Waaqayyoo akka dubbii kanaa hundumatti isiniif dhaabe jedhee jedha sagalee Waaqayyoo. Musee dargaggootan, "Deemaa, qalma Waaqayyoof qopheessaa, aarsaa waan ta'u qopheessaa" eegi jenneen booda, aarsaa sun fidanii, qalma sun qopheessanii, Waaqayyo goofta Museen garbichi Waaqayyo dhiiga sun fuudhee ummata hundumaa gubbatti eegii facaaseen duuba, haleluuyaa, warra ammaan tanaa 70 jaarrota gara ulfinna Waaqayyo, gara argamuu Waaqayyo, gara bitta iddoo Waaqayyo itti argamu, gaara qulqulluu sun warra qabatee deemaa tolchee, dhiiga qulqulluu warra irratti facaasee jedha. Achiin booda, "Kunin kakuu Waaqayyo dubbii inni isanii dubbate isaniif mirkaneessu" jedha. Finni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Dhiigi Yesuus Kiristoos malee Waaqa jiraataa, Waaqa qulqulluu kan, haleluuyaa. Iddoo isa seennee, isa ijaan agarree, sagalee isa dhageenyee waaqeffachuu, isa waliin jiraachuun hin danda'amu. Maan jennaan Waaqayyo inni qulqulluudha. Maan jennaan Waaqayyo inni qajeeladha. Maan jennaan Waaqayyo inni ifa namii bira ga'uu hin dandeenye keessa jiraata. Maan jennaan nu dhiiga foon uffanneerra. Nu dadhabbii qabna, cubbuu qabna, wallaal qabna. Eenyullee cubbuun Waaqayyo arguu hin danda'u. Qulqullummaaf qajeelummaa qofaatu Waaqayyo arguu danda'a. Kanaaf garbichi Waaqayyo dhiiga warraatti facaasee jedha. Haleluuyaa, maqaa Waaqaa barbaraan kan eebbifame haa ta'uti. Akkuma Museen dubbatu, Gooftaa Yesuus Kiristoos illee guyyaa dhumaa maal tolche? Waa'ee dhiigaa kakuu haaraa dubbatee miti. Yeroo warri taa'ee waliin nyaate, waliin dhuge, xoofoo sun fuudhee, buddeen sun fuudhee cabsee maal jedhe? "Kun foon kiyyaa kan maanii? Kan kakuu haaraati. Kun dhiiga kiyyaa, dhugaa naan qabadhaa, kan maaliiti? Kakuu, dhiiga kakuu haaraati" jedhee jira sagalee Waaqayyoo. Kakuu dhiigii Yesuus Kiristoos iddoo aarsaa Waaqayyo nu fida. Maqaa Waaqaa bara baraan eebbifame haa ta'uti. Museen garbichi Waaqayyo fuula kan keessatti maaltu isaaf ta'e waan jedhu waan sadeen afran tokko waliin ilaalle, waliin kadhannaa. Maqaa Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Eegii dhiigaa warratti facaaseen booda sagalee Waaqayyoo waan jedhu, iddoon aarsaa, iddoon tulluu qulqulluu sun iddoo waaqeffannaati, iddoo Waaqayyo galata saba sarraati barbaadu. Maqaa Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Eenyulleen hafuura Waaqa kee taa'ee, eenyulleen argamuu Waaqayyoo dhiyaate, odoo Waaqayyoof hin jijjigin, odoo Waaqayyoof hin jilbeeffatin, odoo hin galateeffatin, odoo hin waaqeffatin darbuun hin danda'amu. Ameen, ameen. Haleluuyaa. Kanaaf miti yoo hafuurri Waaqayyoo nurratti bu'u imimmaaniin, galataan fuula Waaqayyoo kan barbaannuuf akkas sagalee Waaqayyoo. Maqaa Waaqa barbaraan kan eebbifame haa ta'uti. "Tulluu koo qulqullicha irratti, tulluu Israa'el dheeraa sanarratti," jedha Waaqayyo Gooftaan, "achitti guutummaan mana Israa'el na waaqeffata, na tajaajiluu" jedhaa jira sagalee Waaqayyo. Tulluu kan gubbaatti, tulluu isaa qulqulluu, mana Waaqayyo qulqulluu sun keessatti sabi koo maal na tolcha? Na waaqeffatee na tajaajilaa jedha. Hisqi'eel 20:40 gubbaa deemtanii ilaaltan. Faarfannaa 48:1 gubbaa deemtanii ilaaltan, sagalee Waaqayyo akkas jedha. "Magaalaa Waaqaa keenya keessatti, tulluu isa qulqulluu irratti Waaqayyo guddaadhaan waan hundumaa oliitii fi galata isaa fi galatatti isaaf malee" jedha. Maqaa Waaqaa barbaraan kan eebbifame haa ta'u. Yoo saba Waaqayyo tokko jennee Waaqa kan barbaaduuf, fuula isa barbaaduuf baanu, Waaqayyo jireenyi keenya, Waaqayyo eenyummaa keenya maaliin guutaa? Waaqayyo galataan guutaa, waaqeffannaan guutaa. "Warri ilillee qabu ka eebbifamu" jedhamee akkuma barreeffame, Waaqayyo warra waaqeffannaa, warra galataa, warra ilillee nu haa gochuuti. Haleluuyaa, Yesus. Lammaffaa gubbaatti Museef warri inni gara tulluu Waaqayyootti ol qabatee ba'e, sagalee Waaqayyo gubbaatti waan na ajaa'ibu, Pastor maal jedhu? Waaqayyo ijaan arganii achumatti nyaatanii dhuganii jedha. Akkas jedhanii dubbata. Musee fi Aroon, Naadabii fi Abihuun, maanguddoonni Israa'el 70n ol ba'anii jedha. Waaqayyo Israa'el arganii jedhe. Waaqayyo Israa'el arganii jedhe. Miilli isaa jalattis waan akka afaa dhagaa sanpar kan akkuma samiitti qulqullaa'e tokkottu afamee ture jedhe. Waaqni garuu qondoolota saba Israa'el kenneetti harka isaa olitti hin kaafne. Isaan Waaqa arganii in nyaatanii in dhuganis jedha. Ba'uu seeraa keessa Ba'uu 24:9-11, Waaqayyo ittiin dheekkamne jedha. Warra Museen qabatee ol ba'e, jaarrotiin 70n guutuun eenyu argan jedha? Waaqayyo arganii achitti nyaatanii dhuganii jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Fulaan Waaqayyoo jireenya keenya keessatti itti agarru olla keessa odoo hin taatin, mandara odoo hin taatin, fulaan Waaqayyoo jiraata ittiin agarru. Haleluuyaa. Arguun nuuf haa ta'uti. Waaqayyo ija hafuura keenyaa banuuti. Kanaaf garbichi Waaqayyo, "Waaqayyo ija hafuura keessanii isaniif haa banuuti" kan jedhu. Waaqayyo beekumsaaf, Waaqayyo isa sodaachuun, Waaqayyo humna isa du'aa Kiristoos du'aa ka'e Waaqayyo isa na hidhachiisu jedhe garbichi Waaqayyo. Wanni inni, haleluuyaa, bartoota isaa kadhatuuf kanaaf miti. Namni ijaan Waaqayyo arge akka nama adda ta'ee achiif deebi'a. Ulfinni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Namni Waaqayyoo ija isaan arge, namni Waaqayyo kan arge, Waaqayyo jireenya isaa guutuu dandama. Waaqayyoof faarfata, Waaqayyoof jilbeeffata, Waaqayyoof qulqullaa, Waaqayyoof addaan ba'a. Eenyummaa isaa irratti Waaqayyo ulfeessa. Maal jennaan, Waaqayyo ijaan argee namni du'a irraa hafuun iyyuu dhiiga Yesuus Kiristoos irraa waan ta'eef, Waaqayyo ijaan argee namni tokko illee jiraachuu hin danda'u jedhame sagalee Waaqayyo. Garuu warri dhiigii Yesuus Kiristoos warra irratti cubbuun, warri dhiigii Yesuus Kiristoos dibatan kun maal ta'anii iddoo ulfinna guddaa sun keessatti eenyu argan jedha? Waaqayyo arganii jedha. Waldaan Kiristoos warra waa'ee Waaqayyo dhageette qofa odoo hin taatin, warra Waaqayyo ijaan agartee sodaa guddaan, qulqullummaan, qajeelummaan Waaqayyoon tajaajiltu Waaqayyo nuuf haa tolchuuti. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifamee haa ta'u. Fulaan kun guddoo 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 na rifachiisa. Lammaffaa maal argan? Sadaffaa ulfinna Waaqayyoo arganii jedha. Museen tulluutti erga ol ba'een booddee duumessi tullichi uffisee jedha. Ulfinni Waaqayyoo tulluu Siinaa irratti hin buufatee jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifamaa ta'u። የእግዚአብሔር ክብር ተራራውን ሸፈነው ይላል እግዚአብሔር ቃል ሲናገር። Tullu sun maaltu tullu sun guutee, maaltu tullu sun marsee jedha? Ulfinna Waaqayyoo. Namni Waaqayyoof addaan ba'ee tulluu qulqulluu sun keessa seene maal argaa? Ulfinna argaa. Ulfinni Waaqayyoo, glory Waaqayyoo argaa. Maqaan Waaqaa barbaraan kan eebbifamaa ta'u. Guyyaa 6 guutuu jedhe Pastor Fulaakan gubbaatti, 24 15 haga 18 gubbaatti, guyyaa 6 guutuu ulfinna Waaqayyoo hunda sun hin arganii jedhe. Ulfinni sun keessa guyyaa torbaffaa gubbaatti Waaqayyo garbichi isaa Musee ol yaamee jedha. Maqaan Waaqa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Sadarkaa qaba. Ha? Warra ollaa keessatti hafee jira. Warra gaara jalatti hafee jira. Warra maantan tulluu ol ba'ee jira. Warra immoo ulfinni sun keessa seenetu jira. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Sheek Rebeeniyaa, Waaqayyo kun yeroo ati isaaf of kennitu, Waaqayyo yaatiin eenyummaa kee guutuun, hafuura keetiin, humna keetiin Waaqayyo kan barbaaddu, haleluuyaa, Waaqayyo maal tolcha? Laanuma laanuma ofitti si maxxansa, ofitti akka saqqii, ofitti akka saqqiin mudhii walitti hidhamu Waaqayyo ofiisaatiin walitti si hidha. Waaqayyo, haleluuyaa, gara ulfinni isaa, gara waan namni argee dubbachuu hin dandeenyetti, Waaqayyo gara beektaa nagaa fi gammachuu yaada fi herrega namaa olitti Waaqayyo ulfinni sun keessi galcha. Maqaan isaa barbaraan kan eebbifame haa ta'u. Biyyi lafa danda'achi keessas hin baasu. Onnummaan tokkollee danda'achi keessas hin baasu. Warra ulfinni Waaqayyo keessa jiraatu Waaqayyo haa nu tolchuuti. Maqaan Waaqaa barbaraan kan eebbifamaa ta'u. Guyyaa torbaffaatti Museen jedha gara ulfinna Waaqayyo sun keessa hin seenee jedha. Haleluuyaa! Ulfinni Waaqayyo sun keessatti Waaqayyo jabeenyaa fi ulfinna maqaa isaa Waaqayyo isaaf ibsee jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isaaniif dubbisaa akkas, Seera Ba'uu 34:5-7 deemtanii ilaaltan, Waaqayyo yommus duumessi keessaan gad ba'ee achi isa bira dhaabatee jedha. Maqaa ofiisaas "Waaqayyo isa jiraataadha" jedhee in dhageessisee jedha. Ameen, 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 ameen. Haleluuyaa. Argamuu Waaqayyo sun keessatti, simboo Waaqayyo sun keessatti. Duumessi ulfinna sun keessatti mata qara Waaqayyoo ulfinna maqaa isaa nu ibsa. Maqaa Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Kanaaf warri maqaa koo yaamu hin fayyaa jedhame kun barreeffame. Haleluuyaa, haleluuyaa. Namni maqaa Waaqayyoo yaamee hin qaana'u jedhame kun barreeffame. Maqaa cuf caalu, maqaa jilbii cuftinu jilbeeffatuuf, maqaa, haleluuyaa, arrabi cuftinu gooftummaa isaa himu, maqaa Yesuus Kiristoos jedhu kana, maqaa Amaanu'eel jedhu kana. Ulfinna sun keessatti warri dhaga'ee qalbii warraatti, jireenya warraatti, gara warra keessatti, haleluuyaa, mallatteesse, haleluuyaa, bara bara maqaan kun eenyuun ol wartocha, maqaan kun war baasa, maqaan kun war fayyisa, maqaan kun, haleluuyaa, daangaa war ceesisa, maqaan kun eebbarraa eebbatti, ulfinnarraa ulfinnarratti, jijjiiramuurraati gara Kiristoos fakkaachuuti war ceesisa. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Sabii maqaa Waaqayyoo hin beekne ulfinni sun keessatti eenyu beekee maqaa Waaqayyoo beeke. Waaqayyoo isa jiraataadha jedhee Waaqayyoo isa mul'isee, maqaan kiyyaa hardhanachi Waaqayyoo jiraataa jedhamaa jedhe. Isa du'aa jireenya deebisu, isa duwwaa guutuu danda'u, isa fakkeenya hin qabne, isa maqaan tokkolleen isaan hin qixxoofne, isa du'aa labsate, isa jiraataa akka ta'e maqaa isaa labsee jedha. Lammaffaa immoo Waaqayyo sagalee isaa itti dubbatee sagalee isaa ibsee jedha. Sadaffaa Waaqayyo eenyummaa isaa ibsee jedha. Ameen, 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 ameen. Lakkum Waaqayyo dhiyaannuun, lakkum ulfinni isaa dhiyaannuun, lakkum gara keenya guutuunis barbaannuun, lakkum jireenya keenyanis barbaannuun, akka ifa barii eenyummaan Waaqayyo, maqaan Waaqayyo, ayyaanni Waaqayyo, haleluuyaa, eenyummaan Waaqayyo ifaa nu dhufa. Haleluuyaa. Waaqayyo warri Waaqayyo Kiristoos waliin jiraachuu wanti adda jechuun maal akka ta'e beektu? Namooti beeku. Ulfinna irraa ulfinna deeman. Waaqayyo jiraata kan jireenya isaa keessatti dhandhamuu jalqaba, beekuu jalqaba. Haleluuyaa. Akkuma warri magaala sun ammaan booda Kiristoos gula kan deemnu waan ati nutti himteef miti. Kiristoos agarreerra, inni baasa jedhan. Warri ulfinni kan keessa seene Waaqayyoo, haleluuyaa, jireenyi warra keessatti, jireenyi lubbuu warra gubbaatti, hafuura warra gubbaatti, eenyummaan Waaqayyoo akka chaappaa waan dhaamuufi wannummaan tokkollee hin danda'ee warra hin sochoosu. Mana Waaqayyoo keessatti akka mukaa dhaattuu galaana dhaabametti hin latu, urgaan warraa hin ba'a, eebbaaf ta'u. Maqaa Waaqa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Gooftichi achumaan Musee dura darbee sagalee isa dhageessisee, "Ani Waaqayyo Gooftichi, Waaqayyo isa o'a qabeessa fi araara qabeessa, aariitti suuta jedha. Gaarummaan koof amanamummaan koo guddaadha" jedhee jedhe. Museen eenyummaa Waaqayyo akkasitti dhaga'e hin beeku. O'a qabeessa ta'uusaa, araara qabeessa ta'uusaa, garramii ta'uusaa, amanama ta'uusaa. Oh, haleluuyaa! Waaqayyo nu waaqeffannu kuniniin o'a qabeessa, naasuu qabeessa, araara qabeessa, garramiidha. Waaqayyoonni bara baraan maalidha? Amanamaadha jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Museen kan arge, haleluuyaa, ulfinni sun keessatti. Museen ulfinni sun keessatti Waaqayyo jiraataa irraatii seerata saba isaa ittiin geggeessu dubbii jireenyaa Waaqayyoo irratti fudhate. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Yoo deemtanii laattan sagalee Waaqayyoo keessatti Museen gabatoota dhagaa lama baasee akka warra dura sanitti hin soofe. Akkuma Waaqayyo isa abboomee turetti ganama ka'ee gabatoota dhagaa san lamaan harkatti qabatee tulluu Siinatti ol hin ba'ee jedha. Ameen. Dhagaa san gubbaatti. Waaqayyo jiraataa maal tolche? Seera sabii Waaqayyoo ittiin fo'amu, ittiin addaan ba'u, ittiin jiraatu, Waaqayyo ittiin ulfeessu, Waaqayyo dubbii isaa, seerata isaa kenneefi jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame ta'uti. Isaayyaas raajii 2:2-3 gubbaa sagalee Waaqayyo akkas jedhe. Sabni lafarras baay'atanii dhufu. Xiyoon keessaa seerri, Yerusaalem keessas dubbiin Waaqayyoo waan ba'uuf, karaa isaa akka inni nu barsiisuuf, nus daandii isaa irraa akka deemnuuf, kotta gara tulluu mana Waaqayyoo, gara mana Waaqayyoo isa kan Yaaqoobitti ol hin baanaa jedha. Seerri as keessatti ba'a mana Waaqayyoo keessaa. Seerri nama boqochiisu, seerri jireenya nama kennu, seerri lubbuu nama boqochiisu, seerri laf kan gubbaatti nama eebbisu eessarraatii ba'a? Mana qulqullummaa tulluu qulqulluu sun keessaa. Kottaa gara mana Waaqayyo, gara Waaqa kennaa, gara Waaqa Yaaqoob kottaa achi deemnaa. Achirraati seerii Waaqayyoo inni nam barsiisu, inni nam dammassu, inni akka bira nam tolchu, inni nam jireessu achirraati burqaa, achirraa argamaa jira. Ulfinni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Warri ulfinni Waaqayyoo keessa taa'ee tajaajilu saba Waaqayyoof eebba. Ameen. Wal dhaqaanii afur tokkoon gara tokkoon Waaqayyoo fi abboomamanii, ameen, Waaqayyo tajaajilu. Achiin booda yeroo Museen ulfinni sun keessatti dhufee saba Waaqayyootti seera Waaqayyoo, dubbii Waaqayyoo himee jedhu, afaan tokkoon jedhu, nu har'aa waan Waaqayyoo dubbate fiixanoo hin baafnaa jedhanii jedha. Akkas jedha. Seera Ba'uu 24:3 gubbaa Museen dhufee wanti Waaqayyo jedhu hundumaa, seerri isaas hundumaas saba isaatti in hime. Sabi immoo sagalee tokkichaan deebisanii, nuyi dubbii Waaqayyo dubbatu kana hundumaa in goonaa jedhanii jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ulfinni Waaqayyoo keessatti, ameen, walii galanii afur tokkoof gara tokkoon Waaqayyoo abboomamanii Waaqayyo tajaajilutu ta'a. Maqaan Waaqa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Iccitiin kun iccitii macaafa moofaa qofa odoo hin taatiin, kakuu haaraa keessatti illee Gooftaan Yesuus Kiristoos warra wajjin jiru kophaatti dhiisee gara tulluutti ol ba'ee fuula Waaqa isaa duratti, fuula abbaa isaa duratti Waaqayyo galgal sun kadhachaa bulee jedhu sagalee Waaqayyo. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Gooftaan kun iddoo sun gubbaatti gargar isaa, dhiphinni isaa, waan ammaan tan warra wajjin jiruuf kadhachaa, warra wajjin jiru guyyaa inni tokko jedhee filate eessarraati dhufe? Galgala gaara qulqulluu sun gubbaa bulee kadhachaa bulee ganam ba'ee warra filate jedhani, pastor. Akkasuma miti? Sagalee Waaqayyo akkasadhaa miti? Kan baay'ee natti tolu kan hojjetu beeknu Wangeela Maatiyos 17:1-7 deemtanii yoo ilaaltan, Gooftaa Yesuus Kiristoos bartoota isa keessaa warra sadi qofa maal tolche? Filee fuudhee garamitti ol ba'ee jedha? Gara tulluutti ol ba'ee jedha. Maqaan Waaqaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isaniif dubbisan. Innis bifa ulfinnaa isaatiin isaanitti mul'ate. Fulli isaas akka biiftuu ibsee, uffanni isaas akka ifa addaatee balaqqise. Kunoo, Musee fi Eeliyaas achitti isaanitti mul'atanii isa wajjin dudubbachaa turanii jedha. Iddoo ulfinnaa sun keessatti maaltu namarratti barama? Samii namarra barama. Gooftaan Yesuus Kiristoos Museef eenyu wajjin dubbachaa ture? Haleluuyaa! Eliyaas wajjin. Jedhamee, pastor. Gaara qulqulluu, gaara ulfinna sun gubbaatti warra fuudhee, kunoo ulfinni Waaqayyo, kunoo eenyummaa isa dhugaa kan warri mandarkee jiru hin beekne. Eegee jiru nam tokkotti illee hin waan amma agartan jedhee. Yaa saba Waaqayyoo, Waaqayyootti guddachuu eegii barbaanne. Eessa seenuu qabnaa? Jireenya olla keessa baanee, mandar keessa baanee, gara tulluu qulqulluutti Waaqayyoo olaanu butuuti. Ayyaanni isaa olaanu butuuti. Hafuurri isaa olaanu butuuti. Mee nuti ifti numiif kennan dhaabannee Waaqayyo wajjin kadhanna. Baqa baqa.